Assalaamu alaikum, kabajamtoota hordoftoota keenya, hundi keessan fayyaa akka taatan abdiin qaba. Baga gara viidiyoo keenya xiinxala haarootti nagaan dhuftan. Daawwattoota keenya, yeroo dhiyoo asitti filimni kuta kutaadhaan deemu yookaan wal duraa duubaa kun Kurulus Orhaan akka haqamu oduu miidiyaa hawaasaa irratti naanna'aa ture. Viidiyoo har'aa keessatti himannaan kun yookaan dubbiin kun hangam dhugaa akka ta'ee fi dhugaa yoo ta'e maaliif filimni wal duraa duubaa kun xumuramuu akka danda'u ni ilaalla. Kanaaf viidiyoo hanga dhumatti akka daawwattan isin afeerra. Akkasumas chaanaala Horror Record 100 subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Viidiyoo keenya kanallee like godhuudhaan jalqaba. Akkasuma viidiyoo keenya yoo haga dhumatti ilaalte koomentii jalatti nu barreessuu hin dagatin siin jenna. Sababni guddaan haqamuu filima kanaa sadarkaa kennameef irratti kan hundaa'edha. Sadarkaan kutaa darbee xiqqoo dabalee naannoo 4 gaheera. Garuu kun gahaadhaa miti. Chaanaalli ATV yeroo baay'ee yoo xiqqaate sadarkaa 6 ni eega. Yoo sadarkaan kun hin geenye chaanaalii filima wal duraa duubaa kana haquu ni danda'a. Kanaafuu sadarkaan Kurulus Orhaan yoo hin daballe ta'e carraan dhugaa filima wal duraa duubaa kun xumuramuu ni danda'a. Kanaafuu yeroo ammaa kana bara lammaffaan filimni wal duraa duubaa kanaa jiraachuu isaa hin oolu jechuun guutumatti sirriidha miti. Sadarkaa gadi aanaa ta'eef sababni guddaan tokko ni jira. Sababni isaatis aktaroota seenaa gahaa ta'e hammatamuu dhabuu isaaniiti. Osoo namni guddaan akka Turgut Ghaazii keessa jiraate filimni wal duraa duubaa kana keessatti yoo hammatame sadarkaan filima kanaa yoo xiqqaate haga 7 yookaan 8 gahuu akka danda'u mirkanaa'aadha. Kanaafuu waa'ee kanaa isin maal jettu? Yaada keessan koomantii jalatti nuuf qooduu hin dagatina. Yeroo ammaa kana dhaabbata Boozdaag keessaa namni ibsa kanaa filima wal duraa duubaa kun akka xumuramu mirkaneessu hin jiru. Kanaaf waan murtaa'aa dubbachuun hin danda'amu. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana filima wal duraa duubaa kun balaadhaaf saaxilamee waan jiru fakkaata. Sadarkaan kennamu akka fooyya'u abdiin qaba. Eeyyee, jaalatamtoota daawwattoota keenya, dhuma viidiyoo har'aa irra geenyeerra. Filimni wal duraa duubaa xumuramuu qaba moo itti fufuu qaba jettanii yaaddu? Yaada keessan koomantii irratti nuuf qooduu hin dagatina. Viidiyoo itti aanutti wal argina. San duratti xiinxalli keenya inshaallah bal'inaan kan dhufu taha. Kanaaf warroonni nu hordofaa jirtan chaanaala subscribe godhachuudhaan mallattoo bilbilaa banuudhaan akka nu hordoftan asumaan isin afeerra. Kanaaf viidiyoo keenya kanarraa xumurreeti jirra. Haga viidiyoo biraatti walitti dachaanutti nagayaan nuuf turaa isiniin jenna.